Rafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiitiin guyyaa har'aa dabaleetiin jira. Meeqa dabale kan jedhu waliin ilaalla. Guyyaa har'aasii kan biyyoota 14 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Yuuroo, Paawundi Sterlingii, Awustiraaliyaa, Doolaara, Dubaay, Diraama, Indiyaa, Ruppii, Saawudii Riyaala, Kuweet, Diinaara, Joordaan, Diinaara, Israa'el, Sheqel, Bahaareen, Diinaaraa fi kanneen kana fakkaatan qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaa waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'aa Janawaarii 22 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa maalirra jira kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii obboloonni na gaafataniin deebisa. Gaaffiin tokkoffaanii Beerut irraa gara Itoophiyaa Awaash baankiin erguun hin danda'ama jettee obboleettiin na gaafatte. Eeyyeen hin danda'ama. Fakkeenyaaf maqaadhaan ergita. Maqaadhaan ergitee kaateetu lakkoofsa sii kennu baankiin jechuudha. Lakkoofsa sanaa nama maallaqatti ergite sanaaf ergita. Isaan booddee qabatanii gara Awaash baankii deemanii ka'aniitu birrii sana Awaash baankii irraa baasuu danda'u siin jedha obboleettii kiyya. Siif galeera jedheetanii yaada. Gaaffiin inni itti aanu Riyaalli Saawudii 1,100 doolaaratti meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Doolaaratti yeroo jijjiiramu doolaara 293 tuqaa saantiba 35tti jijjiirama siin jedha obboleettii kiyya. Eessammoo naa jijjiiramuu danda'a? Akkamitti naa jijjiiramuu danda'a kan jettee Saawudii jirta taanaan Saawudii baankiidhuma Saawudii deemtee kaateetu riyaala gara doolaaraatti jijjiirachuun barbaada yoo jette sii jijjiiranii sii kennu siin jedha obboleettii kiyya. Gaaffiin keessan isiniif deebi'eera jedheetanii yaada. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Otoo sharafa maallaqaa himuutti hin darbiin dura obboloonni Beerutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadha. Obbolaa kiyya Ameerikaa doolaaraan isiniif kaffalama waan ta'eef Ameerikaa doolaara immoo dabarsaan jira waan ta'eef Beerutoo jettanii obboloonni na gaafattan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha. Tokkoffaa irratti kan argannu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 190 tuqaa saantiba 76 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 05 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Yuuroodha. Yuuroon tokko 223 tuqaa saantiba 25 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii Yuuroo tokko 180 tuqaa saantiba 00tiin sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 137 tuqaa saantiba 99 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 81 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Paawundi Sterliingidha. Paawundi Sterliing tokko 256 tuqaa saantiba 18 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Paawundi Sterliing tokko 205 tuqaa saantiba 92 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterliing tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu
Awustiraaliyaadhaa. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 129 tuqaa saantiba 83 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 74 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayiidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 94 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 97 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 21 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruuppiin tokko 2 tuqaa saantiba 08 sharafamaa ooleetiin jira. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Indihaa ruuppiin tokko tuqaa saantiba 68 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 87 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 03 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 621 tuqaa saantiba 90 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 269 tuqaa saantiba 13 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 60 tuqaa saantiba 64 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 506 tuqaa saantiba 01 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 496 tuqaa saantiba 17 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 80 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa, sheerii godhaa, sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Hamma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.